Kan qabdu yoo ta'u fi jala fiiga. Anumaatu wallaa keessa fiigeetuma yeroo itti dhugu jira. Yoo jala dhaabbate akkuma isin mana irraa waan jedhu isin gabaatee hin dalagati. Gabaatee ta'uu dandeessi rakkoon suni hanquma isin achirraa argatu isin Okay. Maan qabu ilmi namaa ta'e kan tokko hin hin jiru namoonni keenyaa hidhamneetuma biyyarraa baane kana lameen hin jiru. Maan qabu. Hidhamu jagnaatu hidhama. Garuu immoo maan qabu itti rabbi si haa baasuu deebiifi. Inshaallah wal agarra maamni keenya akkasitti waa hundaafuu. Abshir iloo kan jiru abshir abshir migistee yeroo Baalagee biyya alaarraa deebisinii deebistuuf deebiin deebisinaaf tuffadhaan waan isaan kun ta'ee jeesin galaafatu deemanii jireenya keessa. Dhuga. Dhuga wallahi haala keessa jiru rabbumaatu quba qaba. Rabbumaatu nu ilaalu jira malee akka namaatiin bar silaa qaata akka silaa gara haatafanne. Maaliif Of course, yeah. biyya tana keessatti namni hayyamaa miti. Afaan Oromoo namni hin beekne malee yoo namni si beeka waan ati dubbattu waa hedduu bare yakka gurguddaa akkasii jirra dhugatti. Of course, maal ta'a biyya fi keessattuu namni mirga dhabee jira maaliyyaa biyya alagaa beeytanii. Akkana. Tun waan jiru waan jiru. Kanaafuu akkasii homaa rakkinni hin jiru waan rabbi nu beeku ni gargaarraani nan baraa fi waa hunda ta'e keessa baanaa ergi. Abshir. Ulfaadhu ulfaadhu wallahi aboo rakkoon sin argini sin jaa migista kiyyaa. Kanaatu wallahi wallahi maame si sana cinaa dhuftu waqti sadii fiigee fiigee namni mana daakas jiru yoo waa takka guduunfaa tokko yoo duuba ichi kaayyatallee namni waa takka siin godhu guduunfaa kee yoo namni si cinaa dhaabbatee siif fiigee malee. Waa takka namni Amaatu ijoollee si haala si quba qabaadhee maal siin waan akkasii maal siin akka barbaadus olii gadi si jira fi akkasuma nu gaafuu jiru ganama fi eeggataa biizii biraa akkas jira. Maaf inshallah rabbi mana baasu yoo baateetu rakkatullee achirraa yoo baateetu bareedaa jechuudha. Osoo taaf ni taaf osoo taaf namni isteebi sootanii deema namni dogoggora ni qaban ni qaban ni qaban jiru. Lakkisan booda illee fuulduraaf sootanii deemti. Hundaafuu keessa jajjabdee keessa wanni hin jettu. Sokkee homaan qabu rabbiin nagaan si haa baasu jeeniin immoo isii waan rabbiin nu beeku ni arginaa fi homaan qabu sitti arginaa atummaan waan gootuuf san goone. Abshir ulfaadha ulfaadha wallaahi waan bareedaadha. Galatoon wallaahi. Homaan qabu maammii keenya naa jiraatu bakka wal agarra. Ayyee ayyee. Akkasii warri as jiriirtanis hundi keessanuu galatooma ulfaadhaadha. Copy link fi share kana yoo gootan yoo namni akka tasaa yoo namni dhufee namni cinaa dhaabbates argamuu danda'uu mala. Waan guddoo osoo hin taane waan namayyuu waan danda'u yoo cinaa dhaabbateen wallahi akka tokkotti furmaata jeetiin ilaala. Ilmi namaa gaafa wal cinaa dhaabbatu gaafuma rakkatee fi gaafuma namni dhukkubsatee gaafuma namni gartee cinquma keessa jiru namni namni fiidaa gaachana walii ta'a. Kanaaf ani wallahi waan hin danda'u godhumatti hin jira akka karaa kiyyaanii isanis yoo na cinaa dhaabbatanii waan dandeessan cinaa dhaabbattan xiqqaatullee waan guddoodha jeetiin ilaala akka ilma Oromoo tokkotti namni kun hamaadha jettanii ija biraatiin ilaaluu dhiisaa namni keessan namuma keessanii jallatus diriirus keessanii lakkisa rakkoon gaarii fi hamtuun qabdu rakkoon rakkoodha nama kee cinaa dhaabbachuudha barbaachisaan tokkoffaan. Isanii galee hundi keessanuu akkasitti yaaduu qabdanii akkasittis beekuu qabdan. Wala nama ittiin gaariitu dhukkubsatee haala biraa keessa gala niiraan waa takka kan gooneetii jiraa fi yaa rabbi qiyyaasumarraa na kaase meeqaatu jira. Kanaaf rakkoo akkasii sun rabbi sanirraa isaa qabu qinqillees rabbi sanirraa qabu dhugaa rabbi. Waalaikum salaam. Maamme salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkami jirta biroo? Jira biroo kiyya jira akkami nagaya welcome baga nagayaan dhuftan. Fayyaa baga jiraateef hin jaa. Riskoon maal taatee jedhamte hoo? Maal balleessi? Waa takka waan isin balleessite hin jirtu waan numa goote viidiyoo isin poostii goote isin jala dhufan na fakkaata. Ayyee. Akka isin naan jettis akkasii akkatti odeeffadhee suni viidiyoo sun isin poostii goote isiniif qabanii Ayyee. waan isin sagalee qabduuf waan isin hordoftoota baay'ee qabduuf yoo isin gartee waa'ee Oromoo kana Poosti gootee irraa dubbatte biyya tanaaf rakkoodha yaanii akkasumatti waan yaadaniif tanaaf qabamtee ammaan tana gaa yoo Itoophiyaa darbanis Itoophiyaa darbamti, yoo gallakkisanis gallakkisanii akka rabbi hin beeknu. Kanaaf Oromoo warri cinaa dhaabbachuu dandeessan cinaa dhaabbadhaa jeetiin sagalee ta'uu jira akkas dubbiin. Laa tolchitee waan bareedaa jirta beektaa yeroo ammaan tana keessatti haala bareedaa jirta jechuudha. Galatoon. Kanaafuu itti jabaadhu. Ulfaadhu migisitee keenya. Yeah, assalamu alaikum. Akkami, nagaya fayyaadha? Fayyaa qabdu obboleessa kiyya, nagaa. Wallaahi nagaya fayyaadha. Saayibtiin hayi namtillee sagalee Aboo maata sabitti ammaan tanaan arkeemi, ammaan tanaan arke, wallahi billah amma arkeetiin daw atis wasabi waan na gootan beeku, isin immoo isin waan na gootan beeku, maal na gootan. Laal laal, waa takka sin goone, bilbiluma keetti rakkoo qaba malee nama takka wallahi aduu guyyaa takka nama block akoontii guyyaa nama block hin godhu. WhatsAppiinis. Naatti hin beekan, amma amma ammaan se arke, amma arraan seene kun TikTok akkana hodhu osumaan oluufu jiru micoodus oogdee itti gise agarsiistu rifadhee bar goguun dawwalu hin dalagu fiigaa goguun dhufu asirra jirta. Maal taate ishiin? Wallahi kan hidhamtee haaluma deemaa ture sunni beektanii haaluma sun imma viidiyoo waan dalayddeef sababa suniif kararraa meessanii amma Itoophiyaa darbamuu mala. Namni tokko bar yakka yeroo hojjete, fakkeenyaaf yakka gabaaboo kun seeraatti murtaa'u akkasiin waan inni galle isa namni ta'e qabanii yeroo namni sin taa'u achirra si galu akkuma Oromootti sagalee ta'uu jedhanii qabataanii akka ajandaan kun dabree qabbanaa'e booda bocaara darbuuf deeman na fakkaata akka laalutti. Ayyee, wayis gaafadha jechuun micoon ammas bira jirti gaa. Mucayyoon amma gandaa tokko intala takka tan wal beekan takka bira jirti, ijoollee waa hojii baratan takka hojii jirti. Akkasitti. Yoo inni du'a maa usti, yoo inni si baasuu hin dandeessu? Hin beekne, yoo inni waan callisteef hin wallaale. Barra waraanni biyya tanaa barra biitti wayii wanni hoogganamti yaaboo akka finfeetti ta'u. Jecha kiyya bakka tanatti micoon tun waraqaa qabdi, interview dhiyoon tana wajjin seennee waraqaa qabdi, interview seentee Waan jirti kana laakiin waan kana rakkoo ijoolleen ishiidha. Koreen ijoolleen koreen quba qabdi waan kana, waan isiin callistee teessuuf hin wallaale malee ijoolleen koreen biyya tanaatu quba qabdi. Nama tokko kan hin gaafadhe amma bilbila isaatiin hin qabne malee duraan muciyyoo isiidhaati. Bilbila eenyu naasii kanna, anaasii kanna gaafadhu, qoree guutuu bilbila isaa na gaafadhu, naasii kanna. Aboo Mahammadi, Mahammadi inni waan Naasii kanna, anaasii erga. Maammee jaaniin ka gurbaa gabaabaa tokko haa taksiin deemu tokko maal jedhanii maqaa isaa. Ee, naasii ergaa je, bilbila isaa naasii erga amma. Isa sun bilbila isaa na ergi. Inni sun waan fi inni quba qabaa, guyyaa guyyaa duraanuu nyaata wajji geesse, inni waan callisee duuba dhaabbatuuf maali akka koree tokkotti silaa isii caccabuu qabaa fi yoo caccabuu hin dandeenye waan jiru akka yoo wanni itti duuba dhaabbatee dhiibuu danda'u qaba jechuudha. Asiifin erga, anaasii erga lakkoofsa isaa amma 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 isaa amma jiru kan. Fagoo nuun dheeressin kafeetee na gaafadhu, naasii hima. Baay'ee isa bilbila isaatii isas naa ergi. Amma akkasiiti, rabbi haa laaffisuu fi wallaahi. Eessatti hidhamte gin? Eh? Eessatti hidhamte? Mana hidhaa kami? Kotburi? Aha, suuqa. Eh? Saliga dhexay ku xidhan tahay. Rabbi haa laaffisuu, sagalee ni taanaaf nuti keenya. Maaliif yoo obboleettee nyaarra ilmoo daa'ima harkaa qabdi. Akka isin rakkoon takka irra mudatus hin feenu. Sagalee ni taanaaf. Yoo isin taane innis taanaami. Waalaikum salaam. Habibi, riskoon maal taasisa, maali maali fidan? Wallahi egaa waanuma rabshaa deemaa ture sun viidiyoo tokko poostii goote takka sababa sunii fidamte. Namni hundinuu guuramaa jira. Ijoolleen teenya garii baafattee jirti, biyya tana keessaa garii dhokattee taa'u jirti. Ee bar, ijoollee guddaan galutti biyyanii je. Barbaadamu jirti, dhugaa keetiin dhageessee jirti silaa. Kanaaf Ee. Tayyib, mana hidhaa kamittidha? Salliga dhahee argisiis jirtaati. Laa, an jechuun keessa taa'eetiin deemanii beekaa, furmaata arganne duba. Furmaata waliin arganne, talmaaf sagalee ta'u jirraa fuga. Michoo isii takkallee sibiilatti argina fakkaata. Bakka sagalee haa taanu fi namni marti asumaan nama hundatti himi, sagalee ta'anii fi michoon tun illee gargaarsa barbaaddi. Nagaya fayyaadha, eenyu? Eh?